Moo abbaa haadha hin qabnellee nama abbaa haadha ta'e waan xiqqoo laate Rabbi biraa waan gaarii argatu karaa qajeelummaa argisiisu Rabbi nu haa taasisu. Bar galmee si biraa qabna yaa rabbi waraqaa keenya bichaa yaa rabbi nu ilaali mee kee malee harka namaa nun laalchisini harka kan kee malee bal. Mana eebbaa isin haa taasisu, warri eebbistanillee warra Rabbiin harka isaarraa hoo'u jedhee eebbisu isiniif haa taasisu, maaddii eebbaa, jireenya eebbaa, galma eebbaa isiniif haa laatu. Nagaa biyya keenyarraa ka'ee biyya keenyatti nuuf haa deebisu. Biyyi keenya biyya namni itti godaantu malee biyya namni irraa godaantu miti. Kana booda godaantummaallee gahe jedhee Rabbiin nurraatii haa dhaabu. Warra arraba Rabbiin dubbate Rabbirraa dhageessisu nu haa taasisu. Eebbi amma eebbifamaa turellee Rabbi biraatii han dhageettii godhatu Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbi biraatii kadhatee argatu, warra nama biraatii qajeelummaa dubbatee argatu, warra karaa qajeelummaa, warra xiqqoo kennee Rabbi bira kaa guddaa kaawwatu, warra guddaa baankii addunyaa irra kaa'atu otoo hin ta'iin, warra waan xiqqaa Rabbitti hiixatee san qabneetti hiixatee Rabbi biraa waan guddaa booru amaanaa argatu Rabbi nu haa taasisu. Warra ofitti hir'isee immoo isa hin qabne uffisee, isa hin qabne nyaachisee, beela baasee, dheebuu baasee, qalbii jiisee Rabbi biraa kaa guddoo nuti hin beekne nama gammachuu lubbuu keenyaaf argatu Rabbi nu haa taasisu. Qajeelummaa, karaa qajeelummaa nutti haa agarsiisu. Karaa jallinaarraa nu haa qabu. Wanta karaa qajeelummaa nutti fakkaatee jallinatti nu oofullee Rabbiin nurraati haa qabu. Arraba nutti hammeenya nutti gaarummaa fakkaatee nu dubbachiisurree Rabbiin nurraa qabee karaa qajeelummaatti nu haa fidu hunduma keenyayyuu. Kanaafillee Rabbiin naa kadhadhaan isiniin jedhaa, galatoomaa. Warra eebbisee illee immoo warra gaarii ofiif yaadee namaafis yaadu nu haa taasisu. Warra karaa qajeelummaa irra deemu nu haa taasisu. Warra karaa Rabbii qajeelummaa isa sirrii argisiise Rabbi nu haa taasisu. Warra haadha abbaa ofii irraa illee eebba argatu nu haa taasisu. Maatii keenya hedduu biyya namaa kana keessa teenyee dhabneerra, sabirii isaa Rabbi nuuf haa laatu. Duduuba keenya haa oolchu, hunda keenya irruyyuu immoo gadda maatii keessa keenya jiru Rabbiin dudduuba keenya nuuf haa oolchu. Warra jirutti illee galee warra kaddamatu Rabbiin illee nu haa taasisu. Warra haadha hin qabne, warra abbaa hin qabne, ilmoo abbaa haadha hin qabne illee nama abbaa haadha ta'e waan xiqqoo laate Rabbi biraa waan gaarii argatu karaa qajeelummaa argisiisu Rabbi nu haa taasisu. Hin qabne, haadha dhala hin qabne, abbaa dhala hin qabne, dhala namaa hawwullee Rabbiin yoo waan guddaa gochuufii baanne nama harka qabee laga ceesisee eebba isaanii fudhatu nu haa taasisu. Nama Rabbiif jecha gadi jedhee bulu Rabbi nu haa taasisu. Nama qalbii qajeelummaa keessa isaatti Rabbiif jecha, namaaf otoo hin taane, obboleessaaf obboleettiif otoo hin taane, Rabbiif jecha qajeelummaa hojjete milkaa'u Rabbiin nu haa taasisu. Yaa Rabbi, hadaraa rakkinummaa kana keessaa yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi, garbummaa biyya namaa keessaa yaa Rabbi najaa nu baasi. Jara keenya, biyyi keenya biyyuma keenya irraa baqata. Biyyi keenya kun hamma yoomitti namni itti baqata laate? Haati ilmoo irraa baqatti, ilmoon haadha irraa baqatti. Shuuf. Yaa Rabbi, hadaraa hiree kana yaa Rabbi nurraa qayyari. Yaa Rabbi, hiree kana yaa Rabbi nu didi, yaa Rabbi. Yaa Rabbi, nu didi hiree kana, yaa Rabbi. Nuun taane yaa Rabbi, hireen kun yaa Rabbi nurraa qayyari. Yaa Rabbi, murtiin kana keessa yaa Rabbi nu murteessi. Murtii gaarii yaa Rabbi nu murteessi. Murtii barakaa yaa Rabbi nu murteessi. Yaa Rabbi, murtii barakaa yaa Rabbi nu murteessi. Yaa Rabbi kiyya, bar haati keenya gaafa nu guddiftu akkamitti nu guddifte laate? Akkasii nutti guddifte, nu ila nu garuu gaafa tokko arganne gannee baane, subhaanallah, biyya namaatti. Ganda namaa teenyee haadha dhabne, ganda namaa teenyee abbaa dhabne, ganda namaa deemnee jaalallee keenya dhabne. Utuu haa ijji nama beela'a, utuu qalbiin nama beela'u. Subhaanallah, ilaali. Hiree akkasii nurra nu qaqqabe, yaa Rabbi hiree kana yaa Rabbi nurraa jijjiiri. Yaa Rabbi, hin dandeenyu, hiree kana yaa Rabbi nurraa qayyari. Yaa Rabbi, hiree garbummaa yaa Rabbi nurraa jijjiiri. Garbummaan nuuf hin maltu yaa Rabbi. Yaa Rabbi, garbummaan yaa Rabbi nuuf hin maltu. Maa atoo kenna gaarii kennuu kenni yaa Rabbi, makaana gaarii keessa yaa Rabbi nuu kaa'e. Hayaatan xayyibaa barbaanna yaa Rabbi. Hayaatan xayyibaa barbaanna yaa Rabbi. Yaa Rabbi, kan dhala kute nu yaa jara keenya. Ummanni Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam guyyaa qiyaamaa ummata ofiitiin dhaada, kan ummata Nabi Muhammad kan kutee jiru nuyi, kan dhala dhaabee jiru nuyi. Xiqqeenyi kanaa gadi hin jiru bara. Yaa Rabbii kiyya, Rabbiin subhaana inna Allahu warrazaaqu dhul quwwatil matiin jedha. Rabbiin karaa isin beene isin jiraachisa jedhe bar. Nu tokkichummaa dhabne bar, qomni keenya kun maal sidqii hin qabdu, dhugeeffachuu hin qabdu bar. Wallahi, subhaanallah. Yaa Rabbi, hadaraa. Yaa Rabbi, kenna gaarii yaa Rabbi nu kenne. Yaa Rabbi, ta'aamni kun sa'aatii 24 hojjete ganda namaa keessa oofame. Maqaa qabdu qabnu maqaa nurraa qayyarame. Hayaata gaarii dhabne yaa Rabbi. Yaa Rabbi, hayaata gaarii keessa yaa Rabbi nu qabe. Gaha yaa Rabbi. Yaa Rabbi, biizaa, wallahi biizaa garbummaa walla jibbina yaa Rabbi. Wallahi hin dandeenyu biizaa. Biizaa garbummaa kana yaa Rabbi nurraa qayyare. Yaa Rabbi hadara. Yaa Rabbi hadara. Yaa Rabbi wallahi aniif isin gaafa duunee jenne waa tokko guyyaa 2 dubbatamtee dhiifamti keenya waa tokko hin jiru. Yaa Rabbi hadara. Yaa Rabbi rahmatummaa keetiin yaa Rabbi nurraa qayyari. Yaa Rabbi rahmatummaa keetiin duniyaa gaarii yaa Rabbi nuu kenni, duniyaa halaala yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi dulmiidhaan asirraa nun kaasin yaa Rabbi. Munaafiqummaa addunyaarraa nun kaasin yaa Rabbi. Yaa Rabbi shirkii addunyaarraa yaa Rabbi nun kaasin. Yaa Rabbi harka nama jala qabachuu yaa Rabbi najaa nu baasi. Harka sii nama jala qabattu yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi kiyya hadara hin barbaannu harka nama jala qabachuu yaa Rabbi. Yaa Rabbi kiyya boor si gaafanna yaa Rabbi nu kenni. Si owwaanna yaa Rabbi nuuf owwaadhu. Yaa keetiin dhumuuf si kadhataa jirra yaa Rabbi kenna kee kana yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi kenna kan kee dhumne sana yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi amma yoomiti xiqqaanna yaa Rabbi. Qurxummiin nu quufatte, bahri nu quufatte, ibiddi nu quufatte, barahaan nu quufatte yaa Rabbi. Ummata keenya gubanne, qalbiin nu dhukkubsate yaa Rahmaana duniyaa wal aakiraa yaa Rabbi. Kaan ibidda nyaata, kaan qurxummii nyaata, kaantu bisaantu nyaata, kaan baraatu nyaata, allaattii foon keenya nyaatte yaa Rahmaanoo kiyya. Yaa Rabbi hadaraa yaa Rabbi dafii nurraa jijjiiri yaa Rahmaanoo kiyya. Yaa Rabbii kiyya ji'a kana keessa yaa Rabbi nurraa jijjiiri. Ji'a dhiifamaa kana yaa Rabbi ji'a itqu minannaar kana keessa jirra yaa Rahmaan sitti mageeffanne yaa Rabbi nurraa jijjiiri. Yaa Rabbi hadaraa yaa Rahmaan addunyaa wal aakiraa yaa Rabbi. Duniyaa halaala yaa Rabbi nuu kenni. Duniyaa kan akka bahara, kan akka cirracha bahari, kan hin dhumne dahari yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi duniyaa qalbii keenya jismii keenya aara galfachiisu yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi duniyaa ittiin masaakina, madaarisa, masgiida, yatiima bukkee dhaabbatan yaa Rabbi nuu kenni ka yaa Rahmaanuu kiyya. Bar duniyaa Rabbi. Yaa Rabbi tuu dheebonnu yaa Rabbi addunyaarraa yaa Rabbi nun kaasin. Yaa Rabbii kiyya adara yaa Rabbi akhlaaqa gaarii yaa Rabbi nuu kenni, akhlaaqa gaarii yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi akhlaaqa gaarii yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi nizaama gaarii, akhlaaqa gaarii, jiruu gaarii, jireenya gaarii si jette jette Rahmaanoo kiyya yaa Rabbi hadaa nurraa qeebali guyyattii kana yaa Rabbi. Wallaahi Rahmaanoo kiyya qalbiin nu dhukkubsatee jennaan gubannee sitti himataa jirra yaa Rabbi, galmee keenya yaa Rabbi nu ilaali. Bar galmee si biraa qabna yaa Rabbi, waraqaa keenya bichaa yaa Rabbi nu ilaali mee. Yaa Rabbi yaa Allah yaa waahidul ahad alladhii lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Itti kadhanne yaa Rabbi kennaan nuu galchi ka yaa Rahmaanu kenna keessa dhumnu sana yaa Rabbi nuu kenni. Balbala lamaa yaa Rabbi nun dhaabin barbaadu wallahi balballi namaa nutti jabaate bar yaa Rabbi balbala namaa yaa Rabbi nun dhaabin, balbala namaa yaa Rabbi nun dhaabin, yaa Rabbi balbala namaa yaa Rabbi nun dhaabin, balbala kan kee malee harka namaa nun laalchisini, harka kan kee malee bal harka kan keetu bal'aaf si gaafanne Rahmaanu, kenna kee bal'aa sana, harka kan kee bal'aa sana si gaafanna yaa Rahmaan. Yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi nuu kenni, biyya keenyatti ganda keenyatti yaa Rabbi nagaa yaa Rabbi nuu galchi. Yaa Rabbi nama akka horii mataadhaa hamte duniyaadhaa olii gadi jojjoofte duniyaa baddee akiraas baddu yaa Rabbi nu taasisini ka yaa Rabbi. Nama deemee haadhaan abaaramee, abbaan abaaramee, ollaan abaaramee, biyyaan abaaramee aba yaa Rabbii kiyya gufuu abaarsa ta'u yaa Rabbi nun godhini yaa Rahmaan duniyaa wal akira. Yaa Rabbi zambii keenya yaa Rabbi nu dhiisi. Utuu zambii keenya beeknu kanatti godhuu dhabnee si gaafataa jirra yaa Rabbi. Yaa Rabbi zambii keenya yaa Rabbi irra nuu tari ka yaa Rabbi. Yaa Rabbi maasiyaa keenya yaa Rabbi nu dhiisi, zambii keenya yaa Rabbi nu dhiisi, waan nu si gaafanne yaa Rahmaano Rahmaanoo kiyya nu si malee waa hin qabnu yaa Rabbi. Yaa Rabbi hadara akhlaaqa gaarii yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi akhlaaqa gaarii yaa Rabbi nu kenni. Ji'a kana keessa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam bar hidhannaa ofii cimfatanii aalii ofii. Yaa Rabbi fuula keetti yaa Rabbi nun xiqqeessin, yaa Rabbi fuula keetti yaa Rabbi nun xiqqeessin, yaa Rabbi yaa Rabbi duniyaadhaaf kasaarree akiraa nun kasaarsiini ka yaa Rabbi. Yaa Rabbi warra dhukkubsatee cinqii keessa jiru, kan mana yaalaa jiru, kan yaalamu bakka dhabee jiru, akka yaalamutti dhabee, bakka itti yaalamu dhabee, waan itti yaalamu dhabee jiru yaa Rabbi ati nu yaali ka yaa Rahmaanoo kiyya. Si gaafanne yaa Rabbi nuuf owwaadhu. Yaa Rabbi si owwaadhu yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi si gaafanne yaa Rabbi nuuf owwaadhu yaa Rabbi. Kaan waan nyaatu dhabee rakkataa jira, kaan waan uffatu dhabee qullaarra ciisaa jira, daandiirra ciisaa jira, keeshaa uffatee jira. Waan nyaatu dhabee musakaa keessaa funaannatee nyaataa jira. Yaa Rabbi kaan aqlii dhabee jira. Yaa Allah. Yaa Rabbi ati hundatti bakka jara jiranutti akka jara jiranutti yaa Rabbii kiyya hadaraa daddafee yaa hakiima. Ati hakiima bar yaa Rabbi hadaraa daddafee yaa Rabbi nu qaqqabi. Yaa Rabbi daddafi yaa Rabbi nu qaqqabi. Yaa Rabbi daddafi yaa Rabbi nu qaqqabi. Warrallee fuula kee dhaabbatee innaan qabiriin qabdii jirtu sa'atii ammaa kana keessa. Warreen qabirii haaraatu jira bar warreen qabirii moofaa yaa Rahmaan. Warra sa'aatii ammaa keessa qabiriin qabdee jirtu yaa Allah. Warra sa'a ammaa keessa qabirii dhaqee subhaanallah gaafii nakiirin munkar dhadhabe. Yaa Rabbi haajaa ijoollan kana yaa Rabbi walitti qabi haajaa jara yaa Rabbi kaamila yaa Rabbi nuu baasi.